Balleessitee dhiisabbo. Sababa fakkin. Angoota sisee aadaati. Uummataan miira keessa galche malee isinii miti wallahi. Isinii miti. Isinii miti wallahi. Waan akkanatti. Sheekha gaafiin qaba ka ajaa'iba. Tfaddali. Sheekha gaafiin tun gaafii ajaa'iba ta uummata jijjiirtu mee dhaggeeffadhu gaafii. Gaafiin tiyya fakkeenyaaf dhalaan takka ni heerumti ni deemti ni heerumti ni deemti haa jennu. Jaarsa biraa deemta kana hunduun feetu kami wajji kaatire fakkeenyaaf. Maleekaan heeruman yoo dhiira sana heerumta kana hin feene maleekaa heerumuun ni jirti. Hin jiru iyyuu. Dhiirtiin maleeka fuuti. Laa malaayikaan fuutu dhiirtillee. Huural Oh, wanti nuuraleeni fuuti. Dhiirti dhalaayyoo. Uumaa Rabbiin warra jannata seenuuf qopheesse malee malaayikaa miti. Huuraleen Ahaa, akkasi. Hayyee dhadhaa bakka tanatti naa deebi'e. Huuraleeniin babadhoo ijaati tama akka dubartima akka duniyaa tana fakkaatti Rabbitu kalaqee warra jannataa kana gammachiisuudhaaf Rabbiin isaan kalaqe malee malaayikaa irraa hin uumamne baarakallahu fiik. Hayyee dhalaattu iyyuu fakkeenyaaf eenyu hojii kaatiree mana kanatti himitan. Ammoo huural dubartiin tun Ummu Salamaan radiyallahu anhaa saalat nabiy sallallahu alayhi wa sallam rasuula Rabbii gaafattee idhaa kaanat imra'atu akthara min rajulin yoo dubartiin takka dhiira tokkoo olitti heerumtee jiraatte yoo martuu irraa du'e yookaan nagawumaan haalli jiruu addaan isaan baase liman takuunu jettee gaafatte rasuula Rabbii ahsanuhum khuluqaa irra nama haala gaarii waliin kaafamti guyyaa qiyaamaa isaan keessaa jedhan kan irraa du'e san keessaa irra gaarii namaati. Kanaaf nama akhlaaqa gaarii qabutu dubartiin duniyaa irraa dalagdee jannata ibaadaa hadhaa dalagdee jannata seente alaqaa huural eyniitiiyyuu inuu isitu caala bareeddinnallee bakkallee kabajjallee isitu caala taawwan. Li'annahu sunniin achi keessa dhalatte tun ammoo dalagaadhaan dhaqxeetti. Ayyee naa gale. Irra caalaa nama akhlaaqa qabuu Rabbiin kenna yookaan ammoo yoo osoo abbaa warraa san abbaa warraa sun nama jannataa hin ta'inoo nama jannata keessatti ibaadaadhaan caalaa ta'ee keessatti ammoo haala gaarii qabuu Rabbiin isii kenna. Nama itti heerumsiisu Rabbitu beeka. Nama itti isin qabu Rabbi beeka yookaan nabiyyoota Rabbi isin qaba maaltu beeka. Amma deebisaan tiyya amma ol simatte laal. Eh? Amma ol simatte hin jee. Nama Rabbiin itti isin qabu maaliif beekna jechi. Rabbitu beeka subhaanallah baarakallahu fiik. Amma ka haala tolfachuun Lakkoofsa akka keessan. jaartiin nama biraa waliin nama jalaan kaane. Ila amma gaafiin isii isiniin galle bar. Gaafiin isii gaafii Ummu Salamaan Rasuula gaafatteen walitti dhiyaata. Ammas Ummu Salamaan abbaa warraa irraa duunaan Rasuulatti heerumte alayhi salaatu wassalaam. Garuu gaafas Rasuulli Rabbii du'aa'ii kadhatan. Eenyu Abii Salamaallee du'aa'ii kadhatanii isii qirfattee abbaa warraa irraa du'e kanaa boottuullee Rabbiin kadhatanii. Allahumma ighfir li Abii Salamaa jedhanii wafsah lahu fi qabrihi wa askinuhu fasiha jannataka jedhanii du'aa'ii eega kadhataniin booda yoo ofirra garagalan Ummu Salamaan girgiddan deebite akka hamaa bootti. Imimmaan keessaa jiru. Obsi jedhaniini nama isa caalu Rabbiin bakka sii haa buusu jedhanii. Eenyu Rabbi bakka buuseef? Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam Rabbiin bakka buuseef. Ashraf al-khalqi. Nabi Muhammadiin kun qadriin inni qabu beektu? Hunda ilma namaa keessaa caalaan eenyu? Islaama. Hunda Islaamaa keessaa caalaan eenyu? Nabiyyoota Rabbiiti. Hunda nabiyyootaa keessaa caalaan eenyu? Ulul azmi. Ulul azmi. Warra arfan saahiba murannoo jedhee Rabbi waame. Isaan keessaallee caalaan eenyu? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Hattaa hadiisa gaafa Jibriilii waliin alayhi salaam gara Makkaa ba'e, gara Miiraajaa ba'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Jibriil gaafa salaata fudhatee Rasuulli salaata fudhatee deemuun san سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى باركنا حوله jedhe saniin gaafa ga'e achiin oliin ba'e samaa addunyaan ba'e dhadha'e akkanatti. Man anta jetteen zabanyoonni achi. Ana Jibriil an Jibriili waman ma'aka jennaan ma'i Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Qad bu'ista ilayhi ka itti ergamte sanii ee na'am. Qad ursilta ilayhi ee na'am. Marhaban jedhanii balbala jalaa bananii awwala eenyutti dhufe? Nabiyullaahi Aadamitti dhufe. Nabiyullaahi Aadamii wal baree abbaa ofii argee. Allahu Akbar. Marhaban bi ibni saali wan nabiyyi saali qara oduun itti dhufeera ka. Anaa dhufu ilma gaarii nabiyyii gaarii jeen Rabbi Aadam alayhi salaam abbaan keenna eenyuun Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. Oluma deemee akkasuma nabiyyoota maraa samii hunda keessa dubbisee kuwwanoo maal jedhaa waaman Iisaan fa'a, Haaruun fa'a, Muusaan fa'a maal jedhaniin marhaban bi akhi saalih wan nabiyyi saalih. Anaa dhufu obboleessa gaarii nabiyyii gaarii jedhaa waaman. Akira samayii olaantutti eenyu dhufe eegamii Muusaa bira ol dhufee Allahu Akbar. Nabi Muhammad Nabiyullahi Ibrahim itti dhufe alayhi salaam. Abshir. Nabiyullahi Ibrahim dhufee maal jedheen? Salaama gaafate. Salaama gaafannaan marhaban bi ibni Saalih wa nabiyyi Saalih abul anbiyaa kaannillee abbaa ambiyootaa jedhamee waamama bar Khaliilur Rahmaan jaalalloo Rabbii. Anaa dhufu ilma gaarii nabiyyii gaarii je'een. Achi booda ol dhufanii eessa gayan Jibriili waliin sheebeeki eessa gayan? Inda sadratil ha muntaha. Sadratul Muntaha. Indahaa jannatul ma'awa sadratal muntahaa biraan bahe. Achiin tabaheetiin jedhe seeni jedhanii nabi Muhammadiin seeni jennaaniin Jibriiliin laale anaan seeni naan hin jenne an seenuu naan hayyamamne ati seeni jedheen. Allahu Akbar. Bakka sanitti hattaa malaayikaallee Jibriiliillee oli darajaan isaa jedhan nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu Kanaaf alayhi wa sallam. Salamaan amaan filee abbaa warraa irraa du'ee nabi Muhammad du'aa kadhatee jennaan alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yarhamukumullah. يهديكم الله ويصلح بالكم. Rabbi nama abbaa warraa kan kee Abu Salamaa caalu bakka sii haa buusu jennaan Rabbiin Nabi Muhammadiin bakka buuseef. Haalli toleefii jenna badii guyyaa qiyaamaa addaan dabaasinuu sodaatte nan fakkaatte jedha warri waa fassaru. Maal jetteerre yaa Rasuulallah idaa kaanat imra'atu akthara min rajulin dubartiin takka yoo dhiira tokko ol waliin jiraattee jiraatte duniyaa kanarratti itti heerumte liman takuunu yawmal qiyaama eenyuuf taati jennaan ahsanuhum khuluqa. Asumarra jira kaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Damaana qabaa Rabbi biraa bara. Irra gaarii haalaati. Kanaaf haala gaariidhaan namoota waliin jiraadhaa. Nuun jedhani Nabi alayhi salaatu wassalaam gaafii akkaan jabaattu gaafatte. Jazaakumullahu khairan. Namni gaafii asiituu hin gaafanne ati jannata keessaan baatee achitti eenyutti heerumaa gaafachuun kan kee ajiib. Rabbi barakaa si haa godhu muraada kee Rabbi si haa ga'u. Iimaanaan Rabbi si haa beeksisu. Akkuma feemesii siin jedhanii mi asitti. Ana immoo iimaanaan feemesii taatee quraanaan feemesii taatee Doktor Kuullee quraana haffazde san siin jedhan Rabbi si haa godhu. Jazakumullah khair.